انت بقى خوتو سنجتي وامي جسي غودرتي هاتي فاتي جداني جيمي ولين تبدا تيك توك كان انا دفيت داراف دافونا وجه هادي بتو هاتي فاتي تيك توك رسي وام تداني فرق قالتيني مال اي زيتن قوي سن لغيسا قوي هولوني سال لغي فداوار ني فردرتي سن فيديو نرا حجته بفهار يا وان ني جدو سن لغيسا قوي Wa irran kayan ni berwai amanti da isin turra girri samale isin turra iya male wai she kuma isa irran kayan ni warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya har'aan wallahi namoonni hedduu koomentii naa barreessanii naa bilbilaatiin hin turan shabakaarran turre masalaanee deebina bareeda akkanatti Aashiyaa ta'etu sareetii Suuditti si keessaa qabaanne guyyaa makka oolaa halkan si keessa bulasa saniif akkana si gurgurataarti wannattiin si keessa kaatee si keessa dhadhaabbattee wanni si nyaataartu guyyaa makka oolaa galgala gizee achi galee shiishaadhaaf sigaaraa bittee fiiti shiishaaf sigaaraa bittee fi teettee waliin bakkifta kanaaf akkana si nyaataarti wanni si keessa akkana gurgurataartuuf kanaaf qaata jala kana waa barreessita. Beesifti bar halkan keessa bula mataan itti badee silaayyuu yoo mataan sitti badee malee gara biraatiin waan si quubsu natti hin fakkaatu. si arrabsaa bultee gaafa kaayyeffannee baanu waan bakka shar'iin jirbi jennee erga baane waan dubbanne irratti waan seenuuf nullee hin qabnu jechaa fi gochi namaa mul'ata keennaati kaayyoo keenna hadafa keenyarraallee duuba nu deebisuu hin danda'uun isiniin jechuu barbaada. Nama deebisallee jettanii hin yaadina. Maaliif jenna fiiganii dhageeffata. Amma waan gadhiise ilaala. Ganaa ilaali. Foolooni guddifataa ganaa maraata. Anumaan beekun argitanii miti. Yoo inni maraatee asirraa nu waliin kootu bayi majuud maalii majuud ka jettu kun re'ee akka isaatitti areeda akka re'eetiin magarsite. Re'ee akka re'eetitti areeda gizee asirra magarsite geennata seenteseeti. Nabar kanaaf hoolaa isin hin jedha bar. Gizee akka re'eetitti areeda asirra magarsiteetiin jette imaamaa asirra kaayatte bakka jahannata seente useeti. Re'oonni quraanni waan harka jaraati bu'e useeti. Re'ee wal geesse. Amma waan gadhiise ilaala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video shanojjate. Ya duraan dursee nama si wajjin nyaate deebi'ee si nyaatu rabbi sirraa haa qabu. Akkasuma nama booda si nyaachuudhaaf har'a si waliin nyaatus rabbi sirraa haa qabu jecha video kana argaatiin hin jirtan obboleeyyuu kiyya kan ammaa argitan kana video kana namni akkana godhee muuziqaa irratti hidhe Kamaal Abdallaati. Akkasuma namni isa biraan jiru ka inni muuziqaa irra hidhe kun ammoo ana jechuudha. Sinjamin muuziqaa masirraa bareeda habiibii kiyya saayiba hoon dogongorte malee muuziqaa masirraa bareeda si. Wallahi waan irraa bareedu wallaalee bar. Muuziqaa nama irraa bareeda akka gaariitti. Dhugaa rabbi. Muuziqaan baay'ee irraa bareeda. Osoo amma bulloofa sirbee ammallee warra boolee sanpaka amma ajandaa irra jiru kana fa sirbee baay'ee bareeda. Warbi baay'ee irraa bareeda. Warra boolee fa akka sirbu warri itti dhiyaattanii itti hima. Warra boolee fa akka sirbu.
baay'ee bareeda wallahi amma jechuudha imaamattii tana kaayatee warra boolee kana fa'a osoo sirbee baay'ee bareeda ansanuma himaafi waan biraan jedhuun an dhiisee bar warra boolee fa'a osoo sirbee baay'ee gaariidha ammallee bannaataa jechuun fooloo booyaa jira dhaqaa fooloo godhaanii gizee inni viidiyoo gadhiisu akkamitti an viidiyoo gadhiisu gizee viidiyoo an gadhiisu jedhee bar garaana nyaate bammoo bakka kanatti bannaataa jechuun garaana nyaate. Kun eenyu beektu kun anaan isiniin jedhu ana kun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zabana kana yoo dursanii salaamtaan eegalan namni nama laalu beektanii takkatti masi wal haxaa'ee dabarsaa viidiyoo namaa. Laalame Oromoo kun eenyu beektanii ana kun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erga dhaadatee ka'ee booda salaamtaa itti aanse. Kanaafar erga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erga dhaadatee geessee booda salaamtaa rabbii itti aanse jechuudha. Maaliif dirqama salaamtaan hin eegalle jennaan namni nama laalu namicha fooloo rakkate dhibee fooloo kaansarii fooloo. Dhibee fooloo kaansarii fooloo qabu bakka fooloon bashitaa itti ta'e hin beeksisaa bara. Yaa Oromooti yaa qaalii uummata jaalalaa wallaara isin kadhaa takka isin kadhee hin beeku. Yoo kadhes badiin qabu Oromoo kadhe qaama kiyya kadhe anatu Oromotu ana waan ta'eef. TikTokiin kiyya duraan naa laalama yoo poosti godhu zabana kana garuu osoo Oromoo aalama babbareedaa uummata jaalalaa qabu TikTokii nama 20 nama 30 naa laalaa jira. Maali badiin kun? Kana barbadiin kan kee sheeka taphatte habiibi. Badiin kan kee sheeka taphatte malee badii biraan qabdu. Sheeka taphatini muuziqaa laalu warra boolee. Ammas hirriba keessaa nagan galchaa akka sheeka maal waan akkana taphadhu waan sin fakkaanne taphattee viiyuun kan kee gabbu'e wallahi itti himi sheeka maal jala kana jirtaami saahiba keeti itti himi wallahi amanaan itti himi warra boolee fa hirriba keessaa nagan galchaa sirba shukurii jamaal sanfa imaama kana uffatee rakkoon qabu waan akkana kana itti himi anas sin jedhe. Imaamaa kaayatee sheeka taphatee namni laalu dhabame. Furmaata maal godhuuf murteeffate haadha faatee arrabsuu murteeffate. Waan isan fakkaanne seenee bar. Dhaqee fiigee dhaqee hoolaa jaartii irraa gurguratee makkaa dhaqee achi jala dhaqee dhaabatee du'aayii goggodhee maal jedhee namni laalu ni dhabame. Furmaanni kiyya maali jedhee sheeka maali as fuudhee birdilimsiitti uffisee keekii faatee suudii tana jaarsi irraa shumeesii bu'ee tana waliin keekii walii gurguranii sheeka maal waa hin nyaachisee aanan gaalaa hin obaasee aanan re'ee ni obaasee baay'isa wee namni sheeka maal waliin oole walakkaa maraataadha anuma walittuyyuu maraataadha namni sheeka maalii waliin oole anuma jaartii sheeka maalii walittuyyuu namni sheeka maalii waliin oole maraata. No gaafa sheeka maal gaafa barbaadee nashiidaa gadhiisa gaafa barbaade faatee takka simatee keekii waliiwwan godhaa gaafa barbaadeetiin jedhe faatee waa gaabbazaa akkasii tole sheeka maal akkas kunoo kanaaf namni sheeka maalii waliin oole maraataadha walumaa galatti. Amma sheeka maal fooloo 80 wayii qaba. Hiriyyaan sheeka maal kun sheettichi kun fooloo 15 qaba. Bira taa'ee sheeka maaliin mari'ate. Yoo maal godhe namni na laala. Maal godhuu qaba. Thank you lubbuutiyya. Maal godhuu qaba. Yoo maal godhe bakka kufe kanaa ka'a. Jennaan sheeka maal mala dhayeefi. Viidiyoo jalqaba gizee eegaltu assalamu alaikum jetteen eegalini waan biraatiin eegali achi booda salaamtaa itti aansi.